Akkana. Salaamu alaikum warahmatullahi. Laa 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 laa, qoy qoy. Ustaaz Jamaal. Laa, bakki amma jiru kun qaldii tokko nam tokko qalladuu hin dandeetta. Live isin seensaa. Wallahi jedhe. Wallahi. Salaamu alaikum. Nam tokko. Yookaa qoosaa tokko tokko himtanii deemu yookaan as bulu. Mana hospitaalatti hin gateegisee deeme. Lakki, raayyaadhaan baranii. Riiboodhaan dhaqii hospitaala dhaqii itti kenne, yoo inni xiqqoo mana dhufe qarqara naa nyaata. Wanni kunillee. Allaa kana nyaatee kaamillee Jamaaliif kaamillee jedhe. Wanni amal goone kunillee haa ta'u. Maali maal jedhu? Au! Deebise. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maa inni kun? Oma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Daawwattoota kabajamtoota keenya, akkam jirtan? Nagaadhaa, fayyaadha? Maali, qoy, bilbilli kee kuni maaliif duumessaa? Numa duumessaa immoo lafatu gannamoo kaameraatu iyyuu Kiyya kana ta'etti akkam godhan? Akkam godhan? Maa yoo kanan qubneen duumessaa? Jijjiiru? Lakki. Isuma jijjiiramoo? Akkanumatti ta'a. Akkanumatti ta'a. Nagaadhaa jirtanii? Waqtii muhimmii keessa jirra. Yeroo muhimmii keessa jirra. Yeroo bareedduu kan. Qoy qoy, daawwaa jiran isheen. Daawwaa jalqabee. Daawwaa jalqaban, qoy. Aliyyiitti. Aliyyi Abdul. Qoy qoy qoy. Ko ko kot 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 kot. Achi gori. Jamaalin as naa fidi. Taa'u achumatti qabdaa. Wallahi. Ko ko ko, Jamal Jamal Jamal, kot. Gamnu mana Shee Jamaal Aliyyiiti. Na na na. Shee Jamaal Aliyyii kan Oh doktor. namoonni dhaloonni har'aa kun baay'ee isaanii hin beekan. Ah. Dhaloonni har'aa kun Oh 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 oh. Naan ka. dhaloota duriiti baay'inaan kan beekanu. Nus immoo Akkanatti as qabi. xinnoo qaqqabannee irraa wal bareedu. Isaan immoo. Dhalooti duraaniitii fi kaammaa wal dhaqqabuu isaa kun. Amma generation Shee Jamaal Namoonni gurguddaa sheekii kooti jedhaa jiranii. jirra. Namoonni gurguddaa sheekii kooti jedhanii nu jedhaa jiranii. Harreen duwwaa. Gaafansa biyyi na guddise jedhanii. Waggaa 35 dura nu qaraasise warra jala jira. Inni guyyaa hunda ijoolleedha. Keenya ammas umrii itti dabalee nuuf kenna. Amiin jedha. Inni guyyaa hunda ijoolleedha. Guyyaa hunda isa biyyiidha. Maan naaftanii amiin jettan. Amiin jedhee rakkoo. Amma isa dheeratu umriin isaa. Amma isa dheeratu raasaa biraati. Silaa dheerateera. Kanarraa hin wajjin malee. Qajeelatti akka ifa ta'u. Amma warri waggaa 35 har'aa dura Sheek Jamaal isin qaraasise harka baasa. Achi keessa itti baasu. Inni ilaalli kun hodhaa gabaati. Keessan jedhi gaafadhu, harkan baasa. Eessi. Warri dhageessan jedhi harkan. Mee akkamitti dhageessa? Atis baasi. Akkamitti dhageessa mee? Ani immoo suuraa qaba. Ani immoo qaba. Jaarsa burtukaa. Kara koo barzalaa. Kara koo barzalaa. Rakkoo barzalaati sheeyni jaarsa rakkoo barzalaa. Jamaala biyyi sheeka keessa ta'an gabbaa himaa Jamaalin Noske. Jamaalin Suuraan Nama danda'u. Aliif irraa isa qaraasise argine. Jamaalin Noske. Inni Jamaal waan jedhe gaafa, subhaanallah, gaafa waggaa 30 har'aa dura qaraasisu jedhe. Ishi. Ilaali, raayyaan umriin kee meeqaa sumarra nuu qabe. Ee, bakka. Mee umrittii kee kana biyya hunda ijoolleedha. Yoom qareen yoo xixinnaa waggaa 20 Waggaa qaba. 20 qarabu. Dhagaidha. Guyyaa hunda ijoolleedha beektaa. Wal dhaqqabne. Fuulli isa biyyi dhuma natti dhufa. An waggaa 20 dura seenaan argu kanuun. Hadda seenaan argu kaniin. Fuula jijjiiratee dhufe seetaati. Lakki, ofumaaf jijjiira beekaa. Wai, intini wayi jiru kan tapana kan kana gabbaa jiru dinqii wala. Dinqii tokko jira. Tokko lama dhalate, namni gisee lama dhalate deega Biyya gabbaa. biraa tokko keessatti dhalate. Isa beeksisu ta'aafu. Mee Sheek Jamaaliin gaafannu. Ishee Jamaal kuma meeqa dhalatte abbaa? Yaada kennu Jamaal. Yaaduma kennan. Jamaal. Dubbii kanarra yaada kennu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namichaatu beektaa, hoola magaalattiin deema. Hoolaa qabee magaalattiin deema. Ishee. Haya. Isaan magaalattiin deemu wal mari'atanii namni sadi. Aboo, ati maraataadha, saree kan godhu magaalattiin deemtaa jedhanii gurguruuf. Lakki boo, saree miti, jaallatanii gartanii hoolaadha jeen bira kute kun. Isaan wal mari'atanii jiran. Marsaa lamadaatis nama dhufe. Sunis akkasuma jeen. Sadaffaa jallaaba bakka hoolaatti gurguran keessatti ichumatti itti dhufee, aboo aboo labaluu ni maraatte, ati kamitti hoolaa fiddee Saree hoolaa saree fiddee saree hoolaa. fiddee asii gurgurtaa jennaan, saba warra mataan kiyya kam ta'e hadarraa hiikee gadhiisee je saree jedhe. Deddeebi'ee keessa namni keessa nama godha. Kottu nyaata. Qoy qoy. Dura du'aatti. Baajaa yaabadhee hin deemu. Na laalee Sheek Jamaal nu fakkaata akkam obboleessa isaatii naan jedhe. Quxisuu. Obboleessa isaatii jedhe. Quxisuu isaaniitii naan jedhe. Ee, quxisuu isaaniitii jedhe. Abooniin dhabe zamana kana bargaa amma tokko takkaa hin agarre duraan ol isuma biraan ture isarratti hin qaree kana naan jee natti haasa'e. Qaanfadhee kun deebii ana jechuun qaanfadhee birumaa kutatu. Yoo dhageette har'a anis yoo dhageette. Salaam alaikum wa rahmatullahi. Sheek Jamaal kan laalee nagaa fayyaa nagaa alhamdulillah. Saboo naan jedhe, ati bara dheengaddaadhaas bara namarra xiqqa, wallaahi wabillahi bara namarra xiqqa naan jedhe. Bara dheengaddaa. Namni of duuba deebi'a. Kunoo akka nuuf deebi'e jaarsi tokko kunoo Maamma Saalinee. Eessi. Maaltu si mudate? Jaarsi tokko uleetti rarra'e nutti dhufe. Eessi. Uleetti rarra'e nutti dhufe. Ilkaan hin qaban akka rabbiitti jiru. Jajjamaan tokko. Sheekni kiyya tokko eessa? Innaan Maamma Saalinee. Sheeka kam? Innaan Sheek Jamaal Aliyyii ijoollummaadhaan isaan nu guddisee miti. Bakka seennu wallaallee jedhe. Yeroo isin agartan fuullee isheeti. Yeroo isin agartan fuulli ijoollee. Zabana fuulli ijoollee. Arrii tokko. Tufaafi. Haqiiqaa inni Haqiiqaan jiru. Namni akkitti ilaalu namni umriin guddaadha ijoollee gowwan laalaa jira. Ijoolleenis warra gurguddatee achi tarkaanfate kan inni faaraa wajjin gowwaa minaamin jedhanii isaanis akkas ilaalu. Akkana. Arrabni amaaniif ammalee tolu. Umrii jechuun jireenya keessatti hojiirra keessa barakaa sii kaa'udha malee yoo haqiiqaa jenne nama hangaa jiru kana hundarra umriin naa irra xiqqaa. Kottu nyaata. Kottu nyaata. Nama jiru kana keessa namni umriidhaan irra kan hundi buleeyyiidha. Horaa buleen Anaan akkanaan jedhee umurii kun guddaa gochuudha jedhee tokko natti dhufe. Gaafa ati manzuumaa tokkoffaa baaftu ani nan daa'imaa maal sheeki koo cabdanii fayyitanii hin jire. Lakki omaan beeku Galleefi. Ni awwaan beeku jedhe maraattanii fayyitanii hin jire. Reefi yaadate ana balleesse. Kan man dhaabadhee sitti hasaadhe. Anatu balleesse. Almuhim. Amma du'aa godhaafi. Rabbi kana caalallee. Wallahi umurii ammallee Amiin. waggaa Mee waa jedhu afitu. Arrabni dhedheeraan umrii nama gabaabsaa jedha. Arrabni dhedheeraan umrii nama gabaabsaa. Arrabni dhedheeraan lisaan xawiil yuqas. Maati isaa silaa qaata duute kaa. Silaa fi qaata duute kaa. Du'aa godhaa. Mana Jamala Lijiitti laa kan nu affeeranii nan achi jirra. Eessi. Affeeramaa waliin nyaanna. Affeeramaa jennaan. Nyaata nyaanni kaa maal affeeramu? Isin isaa keenya affeeramaa. Haasaa keenya affeeramaa. Kan. Jedh kana duu Amiira. Kanaafuu mana isaa zayyarree ziyaaraanii akka jedhamutti يزور أهله غبا يزدد ويرحم حبا. يزدر يرحم حبا. Ziyaaraa wal zayyaruun hariiroo cimsuun wal namni akkuma kana walitti bohaaree hojii tokko tokko akkanatti gochuun waan khayriidha. Egaa yeroo ammaa kana yeroonis gabaabbatee yaadnis nama gabaabbatee namni walitti dhufuun kun hin cime amma. Bara ammaa kana namni wal zayyaroo walii hojii taa'ee kana nyaata. Maaliif beektaa? Moobaayilii dawwaleetii si argaa miti gisee dhufe salaamu alaikum siniin jedhu akka waan siin jedhu. Kana bakka. Addunyaa akkana keessa jira. Jamaala Aliyyiitu waa sadii dhufe waa sadii balleesseedha. Moobaayiliin dhufe haasaa dhiiraa balleesseedha. Haasaan dhiiraa immoo ulaagaa sadii qabdi. Eessi. Ulaagaa sadeen ija keessa ilaaluu qabdi. Tokko. Ija mataa raasuu qabdi, dhaggeeffachuu qabdi. Mishi. Kanaaf har'aa alhamdulillah kana cabsinee iddoo jirru fagoodhaa kakkaanee dhufne amma naannoo baadiyyaatti argamna, naannoo furiitti nama warra Finfinnee irraa dhufaa jira. Beekamaa. Akkasuma. Warra shaggarii. Akkasuma. Warra shaggarii. Haasaa magaalaa Tulloomaa, magaalaa Tullattii ilmaan mimmiliqii ijaarte natti baasuu dhufe. Ilmaan mimmiliqii. Wanni hundi turuu qabdi. Finfinnee yoo turuu. qabaatte turiin isii furiidha. Akkan. Onnee onnee qabdi. Finfinnee yoo onnee qabaatte onnee isii shaggari. Itti Allah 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 Allah. Ah, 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 ah. Wanni Mataa qabdi. wanni mataa qabdi. Mataan Finfinnee yoo jiraate shaggari. Shaggari tokko. Wanni hundi onnee qabdi. Onneen Finfinnee yoo jiraate shaggari. Janneen. Wanni hundi tiruu qabdi. Tiruun shaggari. Shaggari. Wanni hundi lafee duudaa qabdi. Lafeen Silki si qaba. Dhaggeeffadhu si qaba. Mee ah. Dhaggeeffadhu. Tokko. Uummanni na ayyamsiifatee bishaan dhugaa na ayyamsiifatee qoshasha natti gatutu iyyuu Finfinneedha natti dhaadata abbo. Mee karaa keenya bahi kottu. Hayyam ansi hayyamu malee qoshasha tokko as fiduu hin dandeessu. Ansi hayyamu malee bishaan tokko dhuguu hin dandeessu. Walitti himnu. Ee an shaggarii bar. Shaggar. Ee an shaggarii. Waan garaan ijaaramu. Ati bar dhaggeeffadhu. Ati bar. Wanni hundi hundee qabdi. Wanni hundi hundee qabdi. Finfinnee yoo hundee qabaatte hundeen isii shaggari. Lakki lakki. Shaggarii itti himi. Shaggarii Finfinneedhaa fi akka kootti immoo Finfinneen handhuura. Ija. Finfinneen hiddi isee lafa keessa jirti. Mataan Eh, see eh, eh. daraaree mataan see Elaa. daraaree dhaggeeffadhu. Abidan. Mataan see daraaree dhaggeeffadhu. Finfinneeni jala isaa guraaraa lattaatu jira. Irra isaa mana hin qabnu. Jala isaatti guraaraa lataa qabna. Dhaggeeffadhu. Kanaafuu Jala isaatti hundee isaa 19 2 qabna. Jala isaatti namoota asii fayyaan isaanii dhabame qabna. Jala irra keessaa jarri mana qabanii nutti faarsaa jiranii. Immoo jalaa nama qabna. Jalaa nama qabna jala. Sawu du'a. Edaa Shaggari Finfinneedhaaf maal taate beektaa? Abaaboo taate. Shaggari Ayya. Finfinneedhaaf damee, Finfinneedhaaf caayaa, Finfinneedhaaf hirkoo, eegalee Gara fuulduraatti immoo. taate. Gara fuulduraatti. Maal? Shaggar. Wanni ni jedhe. Shaggar. Akkuma ati jette anana la bishaan hin dhugdu kan jedhe san. Inni mee bishaan tokko afaan hin qabu. Harka kenni. Amma miila iyyuu fuuna. Harka kophaa miti. Mana barakaa rabbaa godhu. Amiin. Ilmaan barakaa rabbaa godhu. Amiin. Mana isaas mana barakaa rabba godhuuf. Amiin. Ilmaanis ilmaan barakaa rabba godhuuf. Amiin. Mana kana Jamal. keessatti Amiin. jiraatee Sawwaan. ilmaan fuusisee ilmaan heerumsiisee rabbina godhuuf. Addunyaa isaattis rabbi barakaa kennuuf. Amiin. Jiruu keenya hunduma keenya rabbi nu haa bareedu. Amma jiruun bareedu nu haa jiraachisu. Amiin. Amiin. Gaafa immoo jiruun addunyaa kana irratti mootuun fokkisin bareechee nu haa fudhatu. Amiin yaa Rabbi. Amma jireenyi bareedu nu haa jiraachisu. Amiin. Gaafa jireenyi immoo bareedu Galgala nu haa tolchu. nu haa fudhatu. Galgala nu haa tolchu. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها آمين. وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. آمين. صلى الله على نبينا محمد. إيه واصدر ربي بيه كينيا نغاهو. Amiin. دين امه كينيا دين ديني كينيا Diina waloo. diina waloo keenya rabbi nurraa cabsu. Amiin. Diina mul'atuuf kan hin mul'anne jira. Amiin. Rabbi immoo arga isa mul'atu. Isa jalaan waa malu. Isa irraa waa malu. Isa fagoo taa'e malu. Isa dhiyoo taa'e malus rabbi beeka. Hunduma isaa qacam rabbi nurraa Qacam. cabsu. Amiin. Biyya nagaa godhu. Amiin. Biyya nagaa godhu. Amiin. Biyya keenya kana biyya itti walqixxummaadhaan mataa ol qabannee jiraannu. Kan jeequmsi lolli keessatti hin jiraanne. Biyya nagaa rabbi nurraa godhu. Amiin. اللهم صل على سيدنا Jedhamee jala. Muhammad. Ish. Diinni hamaan wongoo jeedalloo hoolaa keessa dhokatte. Halluu hoolaa uffatte. Kalloo hoolaa uffatte. Qoree Oromoo keessaa. Shaggar Oromiyaa. Qoree Oromoo. Wantumti taa'e taa'e waa booressu. Wanti taa'e taa'e waa booressu. Isa sana sakattaadhu. Diina fagoo isa fagoo hin beeynan nuyyuu hin argina. Inni fagoo mul'ata. Isa kaan immoo ati ija keetiin barbaadee hin argatta. Akkas. Kanuma jedha salaamu alaikum. Salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Taata.